Abbako mabbakanko facha gororra keesse addo garana keesse Ranale gootuma jaarsa sarbaali lana tokkon oolu miilana yookaan harri filachuu yookaan harri baafachuu warra kaleessiif darbee dagachuun silaan ta'u gootummaan nu dhaalchiftaan ormuu kan ragaa ba'u hanga fedhe kaanfamu dhugaan hin awwaalamu dabareen na qaqqabee diinaan kokkee wal qabee diinaan kokkee wal qabee yaa saba goota hedduu wantan siin taane qaba akka eenyu siif ta'u maaliin garaa si ga'u biyya abbaa koo faadha koo hin teenye ammamna koo hin ciisne cinaachi koo naafa gumaachi koo maaliin garaa si ga'u akka laggasaa wagii du'ee siif wareegamu akka nadhii gammadaas buutee siif dhabamu akka maammoo mazammir guyyaa siif fannifamu akka eebbisaa addunyaa lafarraa harkifamu akka qeerroo nageessoo qeerrummaan kolaafamu akka leenjisoo dhiigaa summiidhaan ajjeefamu akka bakkar waaree miila tokko siif laaddu akka ji'a damsaaddoo waraqaachiitti nyaaddu akka babaa biqilaa miila koo duwwaa fiigu akka badhoo dachaasaa gurmuu diinotaa dhiigu akka bishee garbaa mormaa gadawwaalamu akka garii tulluu qawweensiif dadhabamu akka olii qadingil diina kootti dhukaasu moo akka baalchaasaa foololee diina dachaasu akka garasuu dhukii ka'ee baandaa mancaasu akka gabayyoo gurmuu diina allaatti nyaachisu akka abdiisaa gaa'idhaa cabsee sii ba'u akka aliyyi cirrii xiyyaara lafaan na'u akka elemoo qilxuu diina biyyarraa qolu akka lamuu qixxeessaa lammii tokkoomsee lolu akka taaddasaa birruu maandeellaa siif leenjisu moo akka waaqoo guutuu dhalootatti guddisu akka usmaayyoo muusaa geeraree siif weeddisu akka nu hoogoo banaa sirbee siif walaleessu akka caaluun deessaa dhugaa falmee deeffadhu akka daadhii galaanii gaaffii sabaa gaafadhu akka Yoosef gammachuu sirbaan kuukaa baafadhu akka maaramee harkaa dhugaa sabaaf dhaabbadhu hiluu biyyas tergannoo teessoo abbaa gammachiis gooticha caalii shonee kan firrisaa abbaa waggaa gootaaf faachisaa ragaa hunnoon kan meetii sheenqoo baddallee qe'ee hayyuu nagoo nagaa jaallatu jabaa sabaaf dhaabbatu jabaa qomoof dhaabbatu akka gaaxiinxanoo aadaa badde deeffadhu moo akka abbaa jifaar malaan diina injifadhu akka jaatanii alii sabaaf furmaata laadhu akka ijoollee warqituu cimtu qeerroo hammadhu akka jireenya ayyaana geerarsaan kuuqaa ibsu moo akka alii birraa dhaloota barsiifadhu moo akka qeerroo oromoo diinatti yee caraanu akka dhaloota qubee gugsee diina waraanu
koo keessaa daalee damma koo. Embooyaa gurraalee hoo embooyaa gurraalee hoo gurraalee gurree keenya horrollee baddaa keenya jabaa jira guuduruu sakala hangaamuruu beenu jaarte jaardagaa biyya goota laalanii hangar buuteen naannessee abbaan kee dur yaaddesse wallaggaa kumsaa beekaa kumsaa morodaa beekaa ajjeesetti geeraruu oliigaa dingil beekaa gootichi duruu beekaa gootichi duruu beekaa. Tiksellee ceeguu danda'e tiksaaree waa jedhittaare. Gaarri gaara dhiibee maaf jiksuu dadhabee waa jedhittaare. Tiksellee cayaasee maaf tiksuu dadhabee waa jedhittaare. Gaarri gaara dhiibuu waaqa malee hin jiru waa jedhittaare. Tikselleen cayeegus waa dhalateen jiru goota simtaare. Indagatiin tasuma hinamaniin kamumaan jabummaa keessa jibbu qoqqoodanii si bituuf morma kutan dhala kee garaan kee yoom dagate sirratti faarsu kira ulfinnin taatu jaraaf haqa barbaacha dhaqne soba manuu dadhabne warri hin qabne galata karaan seenaa nu hata warri hin qabne galata injifannoo nu hata yabaddeessaa cirrachoo gubaan jabbii galgala walajjeemnaa sirrattoo gumaa lammii kanfala gumaa lammii kanfala.